تعال شوف شمس، تعال شوف شمس، تعال شوف. نعجي نعجي. بس هذا كذا، بس كذا خزانات. Argitanii bakka بعيد. ilmaan re'ootaa deemnee jirra. Argitanii bakka kana keessa simbirroota jira. تعال شمس، تعال شمس، شوفي، تعال عصفور. Bakka nuti jirru kun bakka bashannanaati. Ijoollee mana barumsaadhaaf fuunee deemnee jirra. Bakki kun bakka bashannanaati. Bakki as keessa immoo samaakii jira. Samaakii yookiin qurxummii. تعال عزيز، صورة جماعية واحدة وخلاص. عزة، تعالي عزة، عزة. Hello. وقفوا منا، وقفوا منا، بصوركم عند البجعة. Argitanii samaakiin bishaan keessa akkatti yaatu. مثل عندهم. Argitanii akka isheen itti yaatu. شمس، شوفي شوفي دكر، شوفي دكر، بشيلك شمس، بشيلك بشيلك جيلك واحد. Argitanii as keessatti wanni toraa jira, qurxummii horsiisaa jiran. لا شمس، لا شمس، قال جيبي. Argitanii lallaattii dhedheertuu kana. انا بالسفر عيد سام، انا لا. Argitanii lama isheenitti dhedheeratu. Bakka qurxummiin isa asitti horti wanni maal jedhamti kun, maqaa isheen beeku dhuga. Laala akkatti dheeratti, akkatti dheeratti laala. Naa akkas fakkaata isiniin jedhaa. Bakki kun bakka ijoolleen beelladootadha wanti oromoffaan bakka beelladoota itti ilaaluu dhufnedha isiniin jedha. تعال شمس، تعال شيل هذا، تعال. شو اسمها هذه؟ ما أعرف ليش ما اجي. بتصور صورة ولا فيديو. فيديو؟ Baa. Argitanii re'oota argitanii. እና kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyyaa, ana faana ta'a. Ammallee viidiyoo waraabaatiin jira siniin jedha. Ganaadha, waliin hin geenye, deemaatuma jirra. እና bakki kun bakka beelladoota, re'oota, hoolota, qurxummii, handaaqqoo, simbirroo waan itti horsiisan jechuudha bakkeen kun jechuudha. እና akkana faana bashannantan yookiin immoo akkana faana itti bohaartan abdiitiin qaba siniin jedha. Ya Allah, kunoo kana laalaame, naachi naachi kana akkamitti isin argisiisa? Yoon akkamitti isin argisiisu? Naacha kana laalaa, meeqa? Tokko, lama, sadi. شفت اللي مسوي طباسه بنعقحنا. شمس. مسوي طباسه بنعقحنا. Ilaala, ilaala, daacha ilaala, akkatti du'aa fakkaata. ماريا ما تبدا. هذا مزبوط فيه ولا ما فيه؟ لا لا، حي حي. فيه؟ فكر. بس وايد قريب. ليش بفتات ما هيك؟ بعيد، احس عادي يعني اول ما شفت غير هذول. يمكن هذا صورة. تمساح. Argitanii ijoo naacha naacha moo maal jedhama kun? Kunoon xixiqqoo. شكل ميتات وعارف. Innaa kunoo lallaattiin as keessa ayyaatti. Irra deemnee ilaalaa jirra. هذول يقولون يقول ايه، هذول الزوار عندهم كل جمعه. ليش ما حرك هذا؟ Argitanii amma inni ga'uun ciisaa. Ani hin beeku, dhugaa fayyaa qaba ta'e. Dhuguma fayyaa qaba ta'e, fotoodha ta'e. Kuruphee argee, kuruphee, wayne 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 wayne, kuruphee kana argee waa yaadadhe, rabbiin jedha. Gaaf tokko toon karaa deemaa jiru, manni keenya gajjallaan caakkaa dhedha. Mana gibbiidhuma keenya keessa illee dhuftan sin garramu kurupheen kun. Rabbi, biyya tiyya yaadadhe irra kuruphee arge. Wuy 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 wuy. Kottaa kottaa kottaa, isinillee na faana laala isiniin jedha. Laala iddoo isheen jirtu. Argitanii. Argitanii ammallee qo'aalaa isinitti agarsiisa. Ammallee na bira jirti. Taal taal taal. Argitanii. Kun jalaa deemte. Jalaa deemte. Argachaa hin jirru. وأنا بشوفها. Argitanii handaaqqolee. Ee, amma argadhe. Argadhe. Handaaqqoo laala, handaaqqoo kana. Yabbaa. Kunoo gibbii kana keessa handaaqqoo turee jira. Ilaala. Handaaqqoo gaaf tokko footoo irratti argita innaa ishiin kun ija. Kunoo ishee baadhee bal'iftu tokko. Shamis! Shamis! Argitanii kunoo. Innaa ba'uudhaaf deemaa irra ta'ee, ganaa daawwanna ta'ee hin beeknu. Amma kunoo akkas fakkaata. Amalee xiqqishuutu akkas keessa. Mul'atti. Mul'attu qamalee xiqqoo tokko as keessa. اول مره. ما تكون ما أكوكا ما هي. Bakka duraatti deebinee jirra. Argitanii gibbii gabaa keessa handaaqqolii. ما Handaaqqolii baay'ee bal'istu sana kun laala. ماريا دقنا. ليش ما نشوف هيدا اللاون؟ هذا اسمه. شوف akkatti bookkisaa jiru leencas keessa. Laala. Garuu bakka sana hin dhaqne malee. Argitanii allaattii kan cululleedha. Garuu akka namaatti dubbata. Bakka ijoolleen saayikiliitti qabattee kun ittiin deemsisanii bohaarsanidha jechuudha. Argitanii illeentii illeentii moo illeentii jedhanii mee ilaalaan afaan daawwadhaa. ما يشوف الأرنب تصنقل صدقش. Inni argitanii allaattiin immoo kun simbirroota as keessatti horsiisaa jiranii simbirroota jechuudha. Bakkeen kun bakkee beelladoon yookiin wannoon tokko tokko itti horanidha. Innaa daawwannaadhaaf deemna. Innaa bakkeen kun immoo bakkee ijoolleen itti taphatan isiniin jedha. Booda isinitti argisiisaa jechuudha. Maaliif viidiyoo kana keessa viidiyoon ijoollee. Akka seenne barbaada. Darbee darbee bakka gudii isinitti agarsiisa. Sangoota dulloota bira dhufee jiru. Argitanii horii faranjii argitanii kun as keessa argitanii. Anallee yoo arguu barbaaddan kun asin jira. Bakka bashannanaatiin jira. Haa isiniin jedheen jira. Walumaan maal fakkaataa isin bira? Ana bira bareeda, galata Rabbii. Kunoo bakka kana ofitti naannessee kaameraa na kunooti isiniin jedha. Sila waan fakkaatu horiin biyya keenyaa akka qodaansaa rifeensa qaba, laala. Kun immoo rifeensi isaa irra hin jiru, goggogaa, laala. Horii faranjii jedhan sana ta'uu hundi duka. Ni ilaalaami kun. Akkas isiniin jedha, na faana ta'a. Na faana buhaaraa isiniin jedha. Ammallee kunoo irruma hin jira, kunoo laala. Ishee kana laala. Re'ee. Re'ee laala gaafa ishee argitanii baddaa xiggii olii jirtu immoo mul'attu re'ootadha. Yoo isinitti mul'ata ta'e hin beeku. Aduun natti ba'ee jira jechuudha. Asitti immoo gaalatu jira. Bakka gaalaa sanillee ga'een jira. Kunooti. Kunooti irraa siqee sin argisiisuu barbaade. Haay. Haayya gaala jirta. Kunooti. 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 Innaa akkas fakkaataa isiniin jedha, kutaa qaba. Kuni kan gaalaati. Kutaan kuni. Kutaan amma isinitti argisiise immoo kutaa kun immoo kutaa harree nama maadharee kun hin beeku, dhugaa Waaqa. Kun maal? Isin beektani? Argitu baddaa oli xiqqii lama taatee jirti, handaaqoliin illee hin jirti. Handaaqoon jedhamtu garuu kun sololiyaa jedhamti biyya keenyatti jechuudha. Kun garuu hin beekon, harree fakkaatti, ilaala. Argitanii baddaatti xiggii olitti argitanii yoo isinitti mul'ata ta'e asitti illee re'oota laala. Ammas re'ootatti dhufee jira. Ammallee sololiyaan as keessa hin jirti re'oota faana. Argitanii kunooti gaafti isaa akkatti dheeratu laala. Kunooti. Innaa kutaa kutaa qaban jechuudha. Kutaa isaanii keessatti nam'anii jiru. Kanaafuu kun as keessa immoo harree diidoo jedhan sana ta'innaa tun. Ilaalame xiqqii olitti harree diidoo kan jedhamtu sana. Taatee hin beeku, kunooti ilaala, warroonni beektan koomentii jalatti kaasiniin jedha. Ani garuu duukaa bu'ee viidiyoo tana waraabee siniin hin gaasiniin jedha. Dhaggeeffattoota koo fi kabajamtoota koo, ammallee ana faana ta'a siniin jedha. Ammallee ganaa bakka baay'ee ilaaluudhaaf deemaa jirra. Guddaa ta'a. Galatooma, hin dadhabiina, anuma faana deema. Waraabessa, waraabessa! Shamis! Taali, taali, shamis, shamis, taali! Waraabessa argitanii ijoo. Nan kolfee. Laala, ciciisee jira, Rabbi naa yaadule kun laal, tokko ciciiseera. Tokko as ciisee jira. Waraabessa argitanii, Rabbiin jedha. Awuu jedha iddoo kana. Eban nan ciisa sin jedhee ol jedhee illee nama laalu. Hey! Rabbi waliin jedhu. Waraabessa meeqa seetan kan as keessa jiru? Waraabessa lama. Laala. Kutaa waraabessaati jechuudha kun. Akkatti bareedeefi jiru laala as keessa. Argitanii ala kun as keessa. Ala akkatti fiigdu argitanii. Hin argine. Kunoo laala harree diidoodhaan sana ta'uun diddoo lakkatti laala. Laala. Eey eey! Laala akka taate. Kunooti laala. Eey! Yootti dubbatte. Leenca Rabbi Rabbi leenca laala, sirriitti laala. Sirriitti dhala lama ta'e. Leenci kuni tokko dhaltuu, tokko kormaadha jechuudha. Haadha manaa fi abbaa manaadha. Ila laala. Laala. Banni laala arma guuttattee jirti. Rabbi lakkatti wal jaalatan. Mee laala. Laala akkatti laala. Abbaa manaa ishee akkatti jaallattu leencillee. Isinillee akkanumatti wal jaaladha. Turtanii lakkatti irraa arraabbatu. Qaldii miti, laala akkatti jaalatu Rabbiin jedha. Ela milikitaaf hoo harumallee qabdi haadha manaa isaatii. Argitanii miti? Akkatti itti bohaartan abdiitiin qaba isiniin jedha. يلا يلا خليفة. Argitanii bakka inni taa'u kun argitanii rabbiin jedha. هذا كبير ايه ما شاء الله اثنين. هاي ما تأمنينهم ما تأمنينهم. Takka achi na jalaa dabarte, takka kunuun si argisiisin argisiiseen jira jechuudha. Abbi qaamumaan bira gahee daawwachuu kootiif baay'een itti gammada. Isinillee akkana faana itti gammaddan abdiitiin qaban isiniin jedha. Turtiin keessan ammallee ana faana haa ta'uu isiniin jedha. Laala asirrallee hin jirti takka. Ni mul'attu. Ila kunoo ciifteetti. Isheen immoo qeerransa dhamtiin tiire. Qeerransa dhamte ila kunoo as keessatti. Kophaa isheerti isheen ta'e lama taate hin beeku. Naa gibbiin isaanii akka taate argisiisuutu hin danda'a. Kun maal akka taate hin beeku. Lalaala. Maal akka taate hin beeku. Handaaqqoo fakkaatti. Hoolaas hin fakkaatti. Hoolaas hin fakkaatti. Handaaqqoos hin fakkaatti. Waan ishiin beeku. Argitan. Akkasiniin jedha fardeen illee hin jirti. Argitanii farda yaabbatees keessa deema. Ittiin bohaaraa koottaa. Kunoo. Akkamitti isinitti agarsiisa? Mul'achaa hin jirtu. Yoo isinitti mul'atte ta'e. Moo ishee wal diigetteedhaan sanadhaa? Wal diigetteedhaan sani kun. Kunootti takka immoo mukarra jirti. Mukarra jirti. Mul'attu. Baqqaash. Mul'attu isiniin jedha. Shiboo keessaan jirti. Mee akkatti isinitti argisiisu hin beeku. Gurraatti takka. Jalli gurraatti irri adiidha. Mul'atu bakka. As keessa ciifti ilaala. Mul'atu garuu. Akkamitti isinitti agarsiisa rabbiin jedha. Mul'atu. Yoo mul'ata ta'eef kunoo la waraabessa as keessa ciisteerti. Kun immoo xiqqoo wayinatti fakkaadhe. Warra gurguru ila kunooti ilaala ciisteerti. Ila. Laa viidiyootti isinii guddisa. Kunooti raftee jirti. Akkasidha isiniin jedha. Ila. Deddeemtu waliin galee kamti isin argisiisa kunooti. Ila kun as keessatti tokko baddaarra ciisti ala keessa gommoo kun as hin jirti isiniin jedha. Inna lama lamaanidha kan isaan kaa'anii jiranii. Sababa isaan lama lamaan kaa'aniif immoo koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha dhaggeeffattoota koo fi kabajamtoota. Illeentii kun abbaa qeensaa. Kunoo lalaala abbaa qeensaa abbaa biilaa. Lala argitanii biilaa dhaabdee deemaa jirti. Meeqa taateerti? Sadi taatee jirti. Yoo isinitti mul'atte ta'e jechuudha. Mucaan nagatee deemee jira. Illeentii kana sirriitti isin hin argisiifne. Kunooti sadi taatee jirti. Yoo isinitti mul'ata ta'e jechuudha. Ila kunoo mana birayyuu dhufaa jirti. Innaa akkasiniin jedha. Amma kana yoo argitan guddaadha. Qamaleen as keessatti. Qamaleen as keessatti. Amma akkatti isinitti argisiisu. La, rikiini. Qamaleen as keessatti ila ol baati gadi taalti. Na taali shaamisi shufa. Yalla shufa. Isheen kun immoo jajjuu isheedhaan natti fakkaate. Kun ishee gumetti halkan jajaa bultu lama taatee jirti. Kun argitanii jirtu natti fakkaadhe. Naa takka takkaan isin taala bibi taal shabi taal shabi taal shabi. Innaa akkasiniin jedha daa'ima qabeetiin kan hin deemaatiin jiru. Akkas isiniin jedha akkatti bohaartan abdiitiin qaba. Isiniin jedha. Innaa turtiin keessan ammallee ana faana haa ta'u. Dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota koo like share gochuu hin dagatiina isiniin jedha. Kunoo as keessaa immoo ijaaraa jiranii ganaa mana biraa irratti baasanii kunooti asii immoo laala. Kana waanuma ishee adda babbaafachaa hin jiru bineensota. Warroonni beektan kunoo maqaa isaanii jalatti barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Ila kun hoggama ciciiftee jirti. Kun argitanii gaa. Na sareen fakkaatti, waan ishee fakkaattu hin beeku. Na akkasii koomentii jalatti kaa'uu hin dagatinaa. Ammas illee kunoota as keessa hin jirtu wayii saree taate. Saree taateen beekoo isinitti mul'atte ta'e, yoo isinitti mul'atte ta'e hin beeku. Bakka yoo isinitti mul'ate koomentii jalatti kaa'a, an hin beeku isiniin jedha. Innaa kutaan kun muluun kutaa bineensotaa fi beelladoonni itti horsiisamanidha. Bineensonni illee ni jiru, beelladoonni illee ni jiru jechuudha. Taal Shams. Taal Shams. Kana fakkaadha. Ana immoo eessi jirta onaan jettan, kunoo asin jira. Haa isiniin jedheetiin jiran mallee deebi'ee turtiin keessan ana faana haa ta'uu isiniin jedha. Kunooti. Kunooti laala. Kunoo laala. Ebanne ebanne ebanne. Shamis ta'an. Kun wanni kana qaamaan arguu kiyya. Dura footoo irratti argaatiin ture jechuudha. Nda'uun qaama sirriitti guddisee isinitti argisiisa. Yeroo isheen baallee ishii bittinneessitu dura footoo irratti argaa ture jechuudha. Har'a garuu rabbi na qanna'ee kunoo bira gaheetiin hin jira. Duubaan illee laala, shurrubbaan ishii yookiin immoo rifeensi mataa ishee buburree Waaqayyo uumee waan bareedu ilaalaa isiniin jedha. Na lama isaanuu sadi, adiin illee jirti, garuu kan bareedu kunoo ishii sana qofa. Naas baay'eedha isaanii, isaan keessaa kan ni bareedu kunoo ishee buburree san jechuudha. Kunoo adiin kun baay'ee miidhaganii, isheen miidhagdu kunoo burree sana jechuudha. Otoo naa danda'ame keessa seenee waliin fotoo ka'ee natti tola jechuudha. Maaliif allaattii kana dura yookiin immoo wannoota kana dura barbaadaan ture. Na akkas fakkaata isiniin jedha. Amma immoo laala gudii argitu. Shamis, shufi, shufi, shufi. Argitanii? Handaaqqooma kana dheeratu argitanii beektu? Handaaqqooma kana dheeratu argitanii beektu? Laala. Yeroo re'oota argitanii. Argitanii re'oota. Kun wanni kutaa hoolotaati. Argitanii akkatti mataa keessa gadi waraante. Wanta dheertu takka handaaqqoo fakkaattedha. Hin beeku dhugaa. Kanaaf maal jedhanii, gadamsa moo maal jedhanii? Gadamsa. Gadamsa moo maal jedhan kana laala. Laala dhugaa. Garuu ani kanan argine gaafa isaa laala. Argitanii miti gaafa isaa. Rabbi qaamaan bira gahee arguu kiyyaa kana ittiin gammadachuudha. Laala, gaafti isaa firee meeqa? Firee jalatti firee lama, irratti firee sadi. Laala dhugaa, waaqaa uumaa rabbii argitanii miti. Fireedhuma takka kanas keessa jirtu. Innaa hoolota immoo namni wallaaltan hin jirtanii, hoolonni kun hoolota faranjiiti, warra dabbasaan guutamte, akka hoolota biyya keenyaa babbareedduu miti, biftan qabdu, bifti ishii hundi. Kun re'oonni immoo akkuma re'oota biyya keenyaati, aannan ishii warri dhugdanii beektan. Innaa kunoo asitti immoo kunoo handaaqqoo dheertuu taate, maal hin beekan dhugaa. Handaaqqoo fakkaatti, ilaala. Ilaala, handaaqqoo fakkaatti. Kunoo harroota immoo gaalli immoo as keessa guuttee jirti. Argitanii? Noon. Dhabeet cincaan ishee akkatti namatti wannee. As kennaame baalatti kenna. Hatiin shuwayyee. Hatiin shuwayyee. Hatiin wahaat. Nan kennaaf, ilaala. Argitanii? Shuu. Bakka kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyya asumarratti hin dhaaba, naaf jiraadha.